Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka gorsa yani shamarreen lama waliin dubbanna. Haala fuudha heerumaa keessatti shamarreen keenya tahee haala jiruu fi jireenya kanarratti shamarree lama waliin dubbata. Akka gorsaan ta'e akka diraamas ta'e. Shamarreen lamaan tun Sumayyaa fi Faatimaadha. Fatima waan jettu dhaggeeffadha. Sumayyaa akka Sumayyaa ana akka Faatimaa nama biraati. Hayyaan isaanii gargaarraa ta'uu malee haala yaada dhuunfaa ofii dubbatanii haala yaada dhuunfaa kun immoo haala hawaasa hunda shamarree musliima akka ilaalchisu jechuudha. Aynan jammaraa akka Sumayyaati. Ani Sumayyaa. Maqaan koo Sumayyaa. Haali shamarree irraa dubbadhurraa gaafii Faatimaa gaafa. Faatimaa. Wanni namicha ogeessa shamarree musliimaa taatu haala kamiin dandeettii fi ogummaa isheetti hundaa'ee jiruu fi jireenya kana gaggeeffatu. Miraa jirta yaa Faatimaa. Akka nagaa fayyaa keessan jirtan ani maqaan koo Faatimaa jedhama. Obboleettiin teenya Sumayyaan waan gaafattarraa haala dandeettii shamarreetii fi haala dandeettii jireenya addunyaa kanarratti shamarreen ulaagaa ishiin qabdu keessaa shamarreen tokkoffaa obsa qabaachuu qabdi. Lammaffaa immoo dandeettii mataa ishee qabaachuu qabdi. Sadaffaan immoo haala jiruu addunyaa kanarratti alaa fi mana ofii akkaataa itti to'attu qabaachuu qabdi hin jedhaan jechuudha. Sumayyaa teenya atillee immoo akkasumatti akka gaafii na gaafatte anis immoo gaafiin si gaafadha. Garuu gaafiin ani si gaafii keetiif deebiin ani si deebisee deebii quubsa argattee jirta. Faatimaa tiyya gaafiin kee gaafii kiyyaaf deebii quubsa naaf kennitee jirta. Galatoomi. Garuu akkasuma ammallee immoo shamarree keenya akkuma Faatimaan nu deebiste kanatti shamarree keenya dandeettii mataa ishii obsa ishii irratti to'annaa alaa mana ulaagaalee ishii sirriitti to'attee kabajaan jaalalaan ilma namaa tokko wajjin jiraachuun sabrii fi imaana ishii kan qabdu irraa hirtee fi kan hin qabne irraa barattee haala sitrii ishii waa hundarraa dandeettii mataa ofii qabattee dirqama waan tokko godhi jechuun osoo hin taane kan hin beekne barattee kabeetu immoo barsiiftee haala mana ofii to'annaa mana ofiitii fi alallee akkasumatti waliigaltee uummata kana jiraachisuuf dubartiin manaa gadi barsiifatee ala baha jennaan. Shamarreen ulaagaalee isheen qabdu keessaa addunyaa kanarratti baay'ee guddoo. Keessattuu shamarreen musliimaa haala uummata addunyaa kanarratti haala deemamaa jiru kanarratti obsaa fi sitreedhaan waan addaa barsiiftee waan addaa kabachiistee kan kennuu barbaaddu kan waa hundaa mari'achiiftu shamarree keenya jechuudha. Shamarree keenyarra waa hedduu baranna. Faatimaa ati meenyaan jettaan shamarree keenya yeroo ammaa kana haala irra jiran kana deebi'ee haala wanta waliigaltee dhabuudhaan kan ala keessa deemamaa jiru. Amantii kamiyyuu haa ta'u, amantii kamirraa haa jiraatu, aadaa fi safuudha jenna. Shamarree musliimatii fi shamarree musliimaa takka akkamitti tokkummaa isaaniitiif garaagarummaa isaanii nu ibsita jenna. Gaafii kiyya kana na deebisi gaafii keetitti ceena jechuudha. Shamarree keenya galatoomii Sumayyaa keenya haalli gaafii keetii baay'ee sirriidha. Shamarreen keenya Oromoo fi aadaa fi safuu qabna. Oromoon keenya haa ta'u malee gara amantii musliimaatiin tokkummaan isaanii ni jira, garaagarummaan isaaniitillee ni jira. Kana si ibsuudhaaf gabaabsee haalli musliimaa ijoollee musliimaatti shamarree kan laalu taate akka shari'aa islaamatti illee hijaaba isaanii uffatanii abbaa warraa isaanis tahee obboleeyyan isaaniitis waan baay'ee barsiisanii waan baay'ee irraa baratanii
aadaa fi shari'aa yeroo walitti fidnu keessa haa ta'u malee ijoolleen Oromoodhaa aadaa fi safuu haa qabaatanii malee akka shari'aa musliimatiin tokkummaas ni qabanii garaagarummaas ni qaban itti jennee tokkummaan isaanii haala uffannaa irratti xiqqoo garaagarummaan isaanii maal seetanii uffannaa irratti amma fakkeenyaaf shamarreen musliimaa takka mataadha qabdee hanga miilatitti waa hunda uffatti jechuudha. Uffatti innaa haala ala keessa tarsiimoo gaggeessu irratti illee baay'ee shamarreen musliimaa akkas warroota dhiiratti walitti maxxante hin dubbattu. Warroonni shamarreen musliimaa ammallee immoo akka shari'aa musliimatitti shamarreen takka biyya biraatirraa biyya biraa adda ishee hin deemtu. Ammallee deebi'ee shamarreen takka akka shari'aa islaamatitti mana keessa malee ala keessa deemtee akka hin dalagne kun shari'aa islaamaa keessatti dubbatee shamarreen dadhabduudha jechuu keenya miti ala keessa hojjettu jechuun keenya. No, shamarreen beektuu irra caalaa dubartiiti. Ishiin mana ofii tolfattee mana ofii qabdi. Waajibni ishiin irratti taate mana keessatti mana foonaa ishii keessatti malee ala keessatti miti. Ala keessatti abbaa warraa warroota dhiiraati jechuudha. Amma akka aadaa Oromootitti shamarreen takka haala dandeettii ishii haala uffannaa ishii tolfattu garuu amma aadaa fi akka shari'aa musliimatitti wal make akka uummata keenyaatti jechuudha. Uummanni keenya amma aadaa isaan jala deemu malee shari'aa kana jala hin deemu. Shari'aa kana jala yoo kan deemu ta'e waa hedduu gufuu nutti tahaa, waa hedduu haala hin taane nurra gahaa, waa hedduu muyyuu hojjetachuu hin dandeenyu, harki miilli keenya nu hidhama, dandeettii nuti qabnu shamarreen nu keessatti cunqurfamee hafaa kan jedhan san yaada sammuu keessatti qabatan jechuudha. Innaa akka shamarreen Oromootitti immoo aadaa safuu osuma qabatanii dandeettii keenya nuti ofii keenya hojjetannee fidannaa nu dandeettii qabna, dandeettii keenya kan gadi baasnee hojjennaa gadi baanee dhiira caalayyuu nuti bakka dhiirri itti argamu san ni argamna. Bakka itti dhiirri itti hojjetu san nullee hin hojjenna. Tokkummaa dhiiraa fi shamarreedha wal keessa makamee hojjechuu ni danda'ama kan jedhan kanarratti aadaadhaan wal keessa makan jechuudha. Akka shari'aa musliimatitti shamarreen takka foonaadha yoo jedhu akka aadaa Oromootitti immoo shamarreen takka foonaadhaanis ala baatee bakka dhiirri oolee ni galti kan jedhu. Nutis akka shari'aa islaamatitti bakka dhiirri oolee galu ooluu dadhabnee osoo hin taane haqa waan qabnuuf dubartiin takka akka habaaboo bishaan itti naqanii guddatanii akka hin xolloine akka jiraattuuf akka kabajan kunuunfamtee foonaa ishii keessatti wanti alaa hojjetamee jiru dhiirota itti fida waan ta'eef ishiin ijoollee ofii barsiifachuu, abbaa manaa ofii qabachuu, maatii ofii kunuunfachuu haala yeroo tartiiba irratti qajeelchuudha. Kanuma malee ishiin dadhabdee yookiin ishii hacuucuuf yookiin ishii cunqursuuf jedheetiin shari'aan islaamatillee jechuudha. Kana warroonni addaan baasanii hin hubannee jira jechuudha. Kanaafuu shamarreen barattee barumsa ofii xumurtee sadarkaa ol aanarra gahuu ni dandeechi akka shari'aa musliimatitti illee. Garuu nuti kan jenne shamarreen takka foonaa ishii keessatti yoo jenne foonaa ishii keessattuu ijoollee ishii abbaa warraa ofii karaa qajeela tartiiban gadi gadhiisuun suni ulaagaalee guddaadha, dandeettii guddaadha inni suniyyuu jechuudha. Kanaafuu ilmaan namaa amma wal balleessaa jiru kana keessatti haala shari'aa keessa osoo hin taane haala aadaa fi seera dimokiraasii kan jedhamu kanarra kalaarra wal makaa jira jechuudha. Dimokiraasii keetiin dimokiraasii shari'aa musliimaa keessatti illee dimokiraasii sin dhabsine, sin cunqursine. Dandeettii keessi kabajee malee si kabajee akka habaaboo godhee kunuunfanii abbaa warraa kee dubartii yeroo ammaa kana keessatti
dhiira caalaa ala baatee biyya ormaa barartee karantaan taane facaaftee akka dhiira oolte galtee wannu jetti. Abbaa warraa mana taa'e haati warraa ala deemtee hojjechaa jirti. Kana addaan baasee isiniif ibsee kabajaan sin manatti argama. Isa warri dhiiraa kun ala ba'anii haa hojjetan jedhan malee sin dandeettii hin qabdanii cunqurfamaa mana taa'aa hijaaba uffadhu jechuun shamarreen takka uffanni dhugaadha. Uffanni akhlaaqa keetii miti. Akhlaaqni kee akhlaaquma keeti. Uffata nu kaawwatta ni baafatta. Garuu nuti fakkeenyaaf akka shari'aa islaamaatti dubartiin takka uffata ishee yeroo haguuggadhu jedhan haguuggan ishii kun tokkoffaa akka qalbii dhiira biraa akka haraamatti isan dhoofne akka waan badaatti irree shamarree takka achi ilaalee yoo qaama ishee kana sitri kan dhabdu taate garuu bultiidhaaf illee jireenya gaariidhaaf illee wajjin horachuuf osoo barbaaduu hin ta'in haala hin taane irratti maqee haala hin taane irratti isa geessa kan jedhamu malee ati uffanni kun akhlaaqa keetii uffanni kun sitti maxxanee sirratti argamee miti jechuudha. Ila caalaan akhlaaqa qooma qalbii keetiiti jechuudha. Kanaaf uummanni aadaa fi aadaa dimokiraasii jettee shamarreen haala hin taane irratti hiriiraa jirtu kana fi akka haala shari'aa islaamaatti immoo addaan baasee maalummaa isaanii addaan baasanii hubachuu qabanii kanuman jedhaan wanni biraatiin fi gaaffii keetiif deebi'ee natti fakkaata. Egaa kabajamtoota fi jaallatamtoota keenya akkuma Faatinaan isin deebistetti wanti garaagarummaa isaaniitii fi tokkummaan isaanii kun kana eegga ta'ee jennee uummanni keenya shamarreen keenya ala baatee hin hojjetin jechuu keenya miti. Ala baatee dandeettii keenya argisiifatin jechuu keenya miti. Ati manattis dandeettii kee kan ala keessa deemtu san caala jenneeti haala rakkina yeroo ammaa kanarratti ka'ee haala jiruu fi jireenya ammaa kanarratti tahee hedduu wantoonni irra caalaan shamarreedha. Haala biyya ormaa keessa deemanii hojjetan irratti dhiirri mana taa'ee shamarree hojjechaa jira. Kuni dandeettii keessan keessaa isa tokkoffaadha. Kanumarraayyuu hubachuu qabda. Innaamoo ijaarni yookiin qaama keessatti taradhu jechuun suni haguuggadhu hacuuccame jechuu miti. Suni haala haraamarraa si tiisuu fi haala kabaja kee haala bakkee kee itti si argisiisu dubartii islaamaa akka taatu akka shari'aa islaamaatti akka nuuf calaqqisiistu jechuudha. Ijaabni kee jechuudha malee anti ijaabni akhlaaqa keetii jechuu miti. Akhlaaqa kan ijaaba uffatee akhlaaqa hin taanellee ni jira. Kan ijaaba osoo hin uffatiin akhlaaqa hin taanellee ni jira. Garuu akka shari'aa islaamaatti nuti egaa shari'aa jala deemnee haala shari'aa islaamaa kana hordofuun baay'ee gaarii nutti fakkaata. Aadaa keenya calaqqisiifachuun, afaan keenya guddifachuun, haala amala keenya argisiifachuun kuni dogongoraan ni jira. Namni tokko haala addunyaa kanarra jiraatu keessaa osuma hin gammadin gammachuu ofii malee waan tokkotti kan seenee dalagu hedduu jira. Cunqursaadhaan jechuudha. Garuu akka fakkeenyaaf amma biyyattii keenya keessatti aadaa fi safuu aadaa wal keessa deema. Aadaadhamoo shari'aa qabatta yoo siin jedhan shari'aa jala ni deema jechuu ni dandeenya. Garuu aadaa keetis haala biyyattiin kun aadaa kanaa jecha waliigamee aadaa kanaa jecha cunqurfamee aadaa kanaa jecha shamarreen waan meeqa argitee kan ittiin biyyattii ofii calaqqisiifattu ni jira. Garuu akka shari'aa islaamaatti immoo aadaa fi kaan osoo hin jenne shari'aa islaamaa tartiiba tokko irratti si oofa. Shamarreen keenya kabaja hedduu qabdi. Hacuuccaa jalaa hedduu bilisa kan taatedha. Mana taa'ee dalagii, mana taa'ee ilmaan namatti guddifadhu, foonaa kee eegi jechuun suni kan kabaja si dhoksiisu osoo hin taane kabaja irra caalaa caaltuu dubartii kan si taasisudha jechuudha. Kanaafuu shamarreen keenya ijaaba uffattee sattarattee foonaa kee keessatti namni ijaaba uffadhu siin jedhu hin jiru. Alatti illee uffadhu siin jedhu. Imaanni harka kee keessa jira jechuudha. Imaannis tahee haalli tarsiimoon haala amala keetii si keessa jira qooma qalbii keetii.
yoo qooma qalbiin kee itti siniyyatee waan tokko kan sin oofin itti hin deemin. Kanaafuu nuti shamarran keenya wal dabsaa osoo hin taane, wal jeequ osoo hin taane, haala hin taane irratti wal hiriirsisu osoo hin taane, haala kabajaa jaalalaa irratti wal oofuun baay'ee gaarii natti fakkaata. Kanaafuu uummanni keenya yeroo ammaa kanarratti qaama ofii malee qaama ilma namaa biraa bitanii uffachuudhaan akka shari'aa islaamaatti fuula kee fuula uumamaatiin adda taatee kaawwachuudhaan harma kee harma uumama namtolchee uffachuudhaan mataa kee rifeensa qabdu dhiistee rifeensa nama biraa uffachuudhaan akka shari'aa islaamaatti gonkumaa kanaa adda kan ta'edha. Okkee isin gaafadha warroonni shamarran keenya kana uffachuuf eenyutti bareeduuf eenyutti ofii keetitti erga bareedu taatee qooma qalbii ta'e kas keessa jiru san malee kana uffattee kana alaa bittee waa meeqa ofitti dibdee waa meeqa ofitti kaawwattee yoo ala keessa kan deemu taate kun eenyutti mul'ifachuuf addunyaa taanii irratti deemuuf eessa deemuuf yoo kanaa manna shamarreen teenya musliimaa waan qabdu san filattee dhiqattee ajjabattee hijaabaa kee ajjabattee deemtee irra caaltu bareedduu dubartii akhlaaqni kee uffannaan kee walaa gaafanne warroonni alatti bittanii ofitti uwwisa hin kaawwatinaa hin dhiqatinaa hin dibatinaa jechuu keenyaa miti. Haalli shari'aa islaamaa keessatti shari'aan islaamaa dhugaan isin jedha waan uumama keessan jaaladhaa isiniin jedha malee waan uumama nama biraa san jaaladhaa isiniin jedha. Ifaan bilisa godhee uumama keessan namtolchee rabbiin akkuma isin kalaqetti jaaladhaa sinuu hayyoota sinuu babbareeddota sinuu nama caaltanii biyyoota nama biraa laalaa qaama ofii ganaa waa meeqa amaliyyaa meeqa godhan qaama ofii waa meeqa seesisanii baasan. Nuti akka shamarran Oromiyaatti akka shamarree Oromootti waa hunda aadaa safuun keenya akka shari'aatti uffanni keenya bareedaa qaama keenya musattaree mataa rifeensa keenya mul'atus haalli waa hundi keenya bareedaadha baay'ee nama hawwisiisa. Rifeensi keessanis baay'ee bareedaadha dhugaan isin jedha akkuma jirtanitti hedduu bareeddaa. Alhamdulillah jettanii qaama keessan bareedaa kana kunuunfattanii haala itti jiraattan maaliif wallaaltanii haala aadaa nama biraa hordoftanii haala faranjoota biraa hordoftanii qaama keessan baballeessitan dibannaa garaagaraatiin rifeensa nama garaagaraatiin jechuudha. Akka namaa hin ta'in akka ofiitan taha jedhi amalli kee amala keeti kabajni kee kabaja keeti. Dubartiin takka addas jiraattu nama waliinis jiraattu beektuu caaltu hedduu nama barsiisu jechuudha. Kanaafuu namni haraamarraa si gorsu namni qajeelfama karaa nama tokkootti si oofu gonkumaa yoo asii si kabale kana sitti qabadhu jennaan jechuudha. Kanaafuu uummata keenya shamarran musliimaa tartiibatti haa deebiin tartiiballee maqnee irra jiraannullee akkasumas itti hafuun haa cimnu shamarree Oromoo hundi keessanuu kabajamtoota jaalatamtoota sabboontoota haala isin irra jirtan xiqqoo irraa maqaa waan jirtan karaatti deebi'aa jennaan malee sin balleessitan dandeettii keessan cuquutiin haala irra deemaa jirtan kan dhaabbachiisu miti. Garuu haala aadaa keessa fuujirtan afaan irraa yeroo nama tokko haasa'u nama kabajuu irratti nama qeequu irratti hedduu baay'ee uummanni keenya Oromoon wal qixa irratti wal tuffachuu irratti wal kabaja dhorkuu irratti hedduu waliif dhaabbachaa hin jirtan shamarreen keenya keessattuu dubartiin takka yoo si gorsite badaadhaaf sin gorsitu obboleettii ta'e kan si gorsitu tole jedhi fudhadhu. Ani duraan waa meeqaa namni hammuma jiru ofii keessatti waa meeqa arga jechuudha. Gufuun nama dhoofti gufuun maasi dhoofti jechuun gufuun nama dhoofti gufuu sammuu maaliif na dhoofte jettee of jala laaltee kaastee bira taruun hedduu baay'ee nama beekumsa
qaroomina qabu jechuudha. Egaa Hasan keenya har'aa kan marratti haa xumuramu Faatimaati galatoomii jennaani gaaffii deebii keenya keessatti baay'ee nama gammachiisa. Atis galatoomii kan kanarraa hafemmoo yeroo biraa walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Yoo isin gammachiise viidiyoo kana itti deddeebi'ii dalagiyoonaan kan naan jettan taate ni dalagaa. Yoo isin hin gammachiisin immoo hin dalagii wana kanaaf sirrii miti yoo naan jettanis naqee balee laayikii koomentii sabskiraayibii naa gochuudhaan namatti dhaabbadhaan na jajjabeessa. Yoo karaarra dogonkora sheexaanaa fi nasiyaa biyyarraani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.